bagaayyaanee dalfaxir bara 1447ffaan isin ga'e biiroo misooma magaalaa fi manneenii Oromiyaa. Biiroo misooma magaalaa fi manneenii Oromiyaa magaalota naannichaa ammayyeessuu fi misooma saffisiisuun jiruu fi jireenya uummataa fooyyessuuf ergama kennameef qabatee hojjechuu irratti argama. Eeyyeen biirichi tarsiimoowwan garagaraa bocuun magaalonni Oromiyaa iddoo jireenyaaf mijataa fi filatamoo akka ta'aniif karoora xiiqii baasee hojjechuu irratti argama. Galmoota magaalaa 4 wabii nyaataa lammiilee mirkaneessuu, intarpireenarummaa guddisuu, tajaajila ammayyeessuu fi ogummaa dagaagsuuf hojjechuun biiroo misooma magaalaa fi manneen Oromiyaa magaalonni keenya karaa duudhaa fi eenyummaa uummata Oromoo dagaagsuu danda'aniin akka addunyaa fi Afrikaatti dorgomaa akka ta'an hedduminaan horachuu kaayyeeffatee hojjechaa jira. magaalonni potenshaala qabanin guddachuun diinagdeedhaan akka naannoo fi biyya utubaan taasisuudhaaf hojjechaa jirra. Kanaanis gandoota giddugala baadiyaa amala magaalummaa qaban qaama seerummaa magaalummaa kennuun pilaaniin akka hogganaman hojjechaa turreen magaalonni naannichaa 732tti akka ol guddatan taasisneerra. Malkana qofa hojii misoomaan inisheetiivota magaalaa gurguddoo kanneen akka wabii nyaataa mirkaneessuuf qonna magaalaa bal'inaan qindeessuu, kilaastara misooma beelladaa ijaaruu, manneen qusannaa ijaaruu, iddoo jireenyaa mijataa taasisuu, misooma paarkiiwwan magariisuu ijaaruu, industirii godoo misoomsuu, kanneen tajaajila mana qopheessaa ammayyeessuu fi sosochii duula qulqullina hawaasaa qabateen fayyadamummaa uummataa mirkaneessuuf raawwatameen raawwii olaanaa galmeessuun danda'amee jira. Misooma ummata kan jedhu biiroo misooma magaalaa fi manneenii Oromiyaa miira tajaajiltummaa olaanaan uummata isaa tajaajiluu fi magaalonni teeknooloojiin deeggaramuun akka tajaajilaniif yeroo kamiyyuu caalaa kutannoo olaanaan kan hojjetu yoo ta'u, galmoota misooma magaalaa qabame mirkaneessuun badhaadhina maatii dhugoomsuuf hojii qonna magaalaa itti fufiinsa qabuu fi adda ta'een irratti kan hojjetu ta'a. Eid Mubaarak biiroo misooma magaalaa fi manneenii Oromiyaa.